Tolee, ashamaa harka fuuni kabajamtootaa fi daawwattoota sabboontuchaanaa jirtu, daawwattoota keenya baga jiraattanii, baga yeroo kana geessanii akkam jirtu? Yooyyaa harka fuuni kabajamtoota daawwattoota keenya nagaa jirtu akkam olta nageenya badhaadhaa. Nu biraa hundu nagaadhaa. Akkasiin nagaa toltanus abdii guddaa qabnaa. Haadha galagala kana? Piraankii yaadnee jirra jechuudha. Piraankii yaadnee jirra. Akka jala ta'ee. Kalee biyya hin turre nama mana nu eegi ilaali yennee deemne obboleessuma kootii keessa beekaadha jechuudha. Abdii otoo hin ta'in isa tokko. Abdii miti nama biraa jira. Furtuun illee furtuun mana keenyallee harka jira. Kanaaf amma hin dhufa shufeera baajaajiiti. Shaqqalaa olee galgala kana dhufaa jira. Nummoo waarratti yaadnee jirra jechuudha. Maal jennaan mana eegisii hin jennee mana kana keessaa waa badee jira. Nuyi suma shakkinee jennaan. Mi'a nu jala badee mi'a sanammoo hin arganne qulfiin sirkabichaa jira. Furtuun sirkabichaa jira. Manni hin cabne manni qulfiin hin cinne waan taane eenyunis malee namni mana kana. Keessa beekuu seenuun kan seenuu danda'u eenyuun jennee bakakkaatti buufnaa. Bakakkaatti buufnaa isin nu hordofaa kun piraankii ajaa'ibaa ta'e waanta ta'eefi hirbaata nyaachuuf akka carraa hirbaata waamnee affeerraa baataa qabanneefi irratti hojjennee yaadnee aaruu lafaa gara dhabbatu waan barbaade jedhu yookaan boksiin nu qabatu walumaa ilaala. Obboleessa Muluudhaati. Eenyutu mana kana seenuu danda'e? Qulfii furtuun sirka jira waan ta'eefi eenyus seenuu danda'a? Si malee namni seenee hin jiru. Mi'a kana kan balleessisumadha. Miini nu jalaa badee jira jenneetu. Too gara biraatti hin deemin DVD yennaani. Bakakkaa galgala kana nuwa waliin tura. Maal akka jedhu, maal akka deebisu yookiin immoo boksiidhaan wal qabatu yookiin immoo maal akka wal godhani inni laa adizimeen taa'ee ilaala. Garuu miini kobadeera'ee kan dubbatu anadha jechuudha. Nu hunda keenya hundachuu yoo dubbanna miini nu duraa badeera fiidi jennaan jechuudha. Yeroo inni dhufe viidiyoo irratti waan dhiyeessinuuf nu duukaa bu'aati waan inni jedhu waliin ilaallaa isiniin jennaa hangana itti nagaatti nu tura. Nu eega. Waan jedhamuuf inni wal ilaalla. Maal taatee bari? Asxaa akka taatee waan ta'e walitti jenna. Asxaa asirra taa'a. Asxaa maal taatee bari? Bayyoon asxaa taa'u. Adas taa'ee. Mana kaleessa eegee mana. Kottati. Chaarjarii dha. Gubateera. Inni karaa sanaa gubateera. Isin kan akka TV'n akkasumatti haa ta'u achirra godhan. Inni karaa kanaa gubate. Istoofiitti sakkaaneeti. Gubatee. Rakkoon qabu jechuudha. Amma arbaatu asitti nyaanni arbaatu irra. Asitti. Booda banatu TV. Sa'aatti lama guunnee waan ta'eef. Kottas taa'e. Kottas taa'e kaamoo. Kaleessa kan seeni jaalladhu. Maal isa gulfiisti kennamee too yeroo eenyu fuudhee jiru ni'oo. Maanni dhuguma bayyee. Eessa TV naa ta'u faa? Asitti nyaanna kottu. Kulfiisti kan nuti kan kulfiisti kan nuti kulfii manaa. Yoo jiraate oo. Kaleessi. Yoo jiraate oo. Haasif dhuguma bayi. Deebisi kaa kan deebisi. Yoo saaqe manjaa. As kookaa arbaatu asitti nyaanna. Manjaa yoo saaqe. As kootu. Isin waan si cuftee deemedha. Laata waan ta'e badeera bayi. Waan ta'e badeera.
قلفي سيبر سكوتي عندي اي من كيسه بيت كيسه بيت القلفين انه ينافسي ذا بريكم افريم بجا شرقه تربيزه رمال تقول ترانسبورتي راه بريكم هي كيسه برين بفوف ني ديم ابو ودني مسان جانا ديزا ما بو كوستا مو جيرينا تكوستا يو Butuh orang maju ye nurai dah, tempoh kadang ni bela kalau kat sini pun mesti sepuji kat tempoh ni kita. Atu mana kita ni? Jeterin di. Atu. Ma, entah ni. Alam mana kita nak jam? Bayu kata, rumah ni, kalau saya cula, bal kulfin ni, impan amnya kami sejajar, kalau beri aja lah kalian. Alam ini. Entah tu jenis ni, bal ni jenis ni. Mukuti sih ni mukun deh, malah ka asal kenyang deh ni. Apa gol? Ashara Fidi. Ini gol siapa? Dalam suri sekarang masuk dalam sejarah. Ashara ni ini terima mana nak kau kompsi rojila dia terima. Kata kau lima belas hari. Ini aku mah boleh sih di mana kenyang sih. Dengan Ashara ni suku ada, wanita suku ada kena dah. Furtu kalau sekarang jatuh. Mama kanak ada pun kau. Kanak pun mesti wami. Isim sega faham. Shaman tuan berarti wani beri kerubah dosa. Tiga sembuh ibu yang ini. Isanya angkosin jering jering angkosin agak. Mal kosta. Wish. Agus minari ini wan nama susu kau. Tani. Baik, admi kan mampir buaya kerup tu berbade. Nuriusi. Kan ada berarti semua makan muka beritius. Beri kuma kuripin. Bif tu lagi tidak beri kain. Kuda beri mungkin yang dia sahaja. Bucung. Ini kuda saya bisa tak ada. Bucung kau yang nama saya kerja kan ada ni. Mulai. Beri kuma kuripin. Mulai yang kuda tu dah mulai. Kau atau kau testan juga kau ni. Entah. Jangan sedang lagi sah, mana dah lagi tapi dia baca. Nangka. Firi beri kain. Nangka nangka. Ingat tu beri kain yang udah bersegar. Ingat tu beri kain yang udah bersegar. Beri firda, nunu udah bersih. Oh dulu tinjut jiran ni. Asing mana? Asal tinjut jiran. Mana nak kasih isi baik? Baju mana kasih kandi, kasih isi ti. Asyik buat kerja tu macam mana? Ibu kan mahu bisnes kan, mahu lepas ini macam mana? Mal abang kerja ni mana kerja? Kanan bisnes bisnes, lagi sebab dalam bawah ayat tu. Abang kerja semua ni, nama berbaru, mana tu mana kulfi sih tiga nama berbaru sih tiga. Kami? Kulfi itu ni. Lagi. Mal tu bila nama ni kata, lagi yang bayu beri kerja tu dia sudah lagi. Nudu fatte boy. Nudu fatte boy. Kalau tu, kalau kita tinggal di Yungga, mungkin ni kesan dari si, tadi jadi leter. Mana ni? Ni kita tinggal tu fir, ni guni walik. Dia nak buat masa apa? Eh? Oh, ada dia memang cuci pos dua segafat cuci. Eh? Dua segafat cuci mana? Dia tenaga hati dia wajar polisi tenaga hati. Nah, kita dua seboros itu, dua sah itu segafat dia borong mo. Ah, dua beri sah. Dia masih mana? Eh, seboros itu cuma masih melakukan sini. Wahai beri setan tadi, abang umar kau tin pada untuk orang ini dah mana abang umar yang fuli dah yang berlesen dah yang fuli, orang kisah tadi abang umar itu, lori murtai dah, dah abang murti. Ini dah makanan wan singar suka bu, garu kopi sih. Tapi kita nak fatwa, orang fatwa mawai. Apa syurga ni dalam syurga ni jeruk, amma berlin kau kampanut syurga ni jeruk. Aldi si. Mar. Aiy, aldi si aldi begon kau fikir bif tu tak sih nak kau fikir. Ya Rabbi. Bif tu tak sih nak kau fikir sah. Mar, jauh sedih aku angki ini mahu berbar. Naga, mana yang penting? Hah? Hah? Video ni mula ni lemelar. Malah kita sekarang ni bukti baru. Dah pas
Oh, no, no, no.